Oduu raajii fi dinqisiisaa dubartiin abbaan warraa koo moluu ta'uusaa na dhoksee na fuudhe jettee himata bante. Kun gonfoo miidiyaadha. Miidiyaa keessan sabiskiraayib warri hin goone sabiskiraayib gochuun nu hordofaa. Jiraattuu biyya Hindii magaalaa Noodiyaa kan taate Laviikaa Guptaa abbaan warraa ishee waggaa 2 dura itti heerumte moluu ta'uusaa rifeensa namtolcheetiin goyyoomsee na fuudhe jechuun waajjira poolisiitti eeruu dhiyeessitee jirti. Guraandhala bara 2024tti gaa'ela isaanii dura nama rifeensa bareedaa qabu akka ta'etti amantee ture. Erga fuudhee waliin jiraachuu eegalee rifeensa namtolchee ofirraa fuudhee moluu billij godhee haadha warraa naasuudhaan kiw godhe. Moluu ta'uusaa qofa osoo hin taane osoo ishee hin fuudhiin dura nama digiriidhaan eebbifame akka ta'e itti himee erga manaan gahatee akka inni kutaa 12tti dhaabee barte. Akkasumas immoo waggaatti galii doolaara 20,000 akka argatus himee amansiisee ture. Kanas dubbii sobaatiin na qoraase jetteetti haati warraasaa. Poolisiin waan dubartiin kun abbaa warraa himatte hunda qorachaan jira jedhe. Dhugaa dubbatanii bakka aduun namatti dhiite buluu wayya inni jedhanis kana. Garuu seerri biyya keenyaa nama sobee nama fuudhe maal jedha laata? Na sobe jettee himachuu ni dandeessaa biyya kanatti? Egaa kun wanta raajiidha. Namni kun kanaan dura moluu erga ta'ee maaliif akka dhoksu barbaachises namaaf hin galu. Sababiin isaa namni tokko rifeensi erga irraa dhume homaa gochuun hin danda'amu. Inni guddaan fayyummaa sammuuti malee irra keessa jiraachuu rifeensaa miti. Egaa isin maal jettu? Dubartiin kunis immoo sababa rifeensi irraa dhumeef himachuus qabdi jettu? Sababiin isaa kan isheen jaallatte rifeensa isaati moo isadha? Egaa yeroo baay'ee namni akkasumatti wanta garaagaraa jaallata ta'uu danda'a. Isheenis immoo nama kanarraa kan isheen jaallatte namummaa isaa qofa osoo hin taane rifeensa isaa ta'uu danda'a. Kanammoo gaafa galtee irraa dhabdu yookaan immoo gaafa namicha kana argitu irraa dhabdus isheetti dhaga'amuu danda'a. Sababii itti dhaga'ameefis immoo deemtee himachuu dandeessi jechuudha.